Duba sahaabni tokkotu jire, maqaan isaa Sa'id bin Amir al-Jumahi jedhama. Sahaabtichi kun gaafa Qurayshii keessa ture, gaafa kaafiraa, sababni inni itti amamane sababa sahabaa tokkooti. Sababa sahabaa Qubaybi bin Adiyyi jedhamu. Qubaybi bin Adiyyi. Sababa sahaabicha kanaatiin duba gurbaan kun islaamaa'e. Akkamitti islaamaa'e jennaan, Qubayb bin Adiyyi kun sahabaa beekamaadha. Ergamaa Rabbi akkaan jaalata. Tana kaafirtoonni qabanii duba iyya ummataa duratti ajjeesan duba. Maal jaanii gaafatan? Osoo isa fannisanii, osoo ergamaa Rabbii finnee as dhaabne si gad lakkifnu jennaan, wallaahi an jeen ergamaa Rabbii as fiduu dhiisaati, qoreen ergamaa Rabbii du'u eeyyamu jeen gurbaa sana. Qubayb bin Adiyyi kun jaalala ergamaa Rabbii waan akka qabu akka ta'e duba. Duba Sa'iid bin Aamir al-Jumahiin kun taa'ee eegu jira gaafa sanni kaafira. Laalee duba wayitanii gurbaa san du'u. Akkaataa gurbaa san itti ergamaa Rabbii jaalatu arkeeti. Ummata lubbuu walii kannu arkee sababa sanii kee islaama ergamaa Rabbii dhaqee. Wayita ergamaa Rabbii islaamaa'u ergamaa Rabbii akkaan jaalatee amantii ergamaa Rabbii qeebale Sa'iid bin Aamir al-Jumahiin kun. Wayita duba irraa qeebale, obboleewwan keenya kan islaamaa hedduu ergamaa Rabbii wajjin duulee hedduu wajjin deeme. Gaafa ergamaa Rabbii duutu numa jira. Gaafa Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa. Gaafa Abaa Bakr Siddiiqis aangoo qabatus, bulchaa uummattoota uummataa ta'us numa jira, wajjumaa lole. Osuma akka jiru Abaa Bakris duba irraa bu'ee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa inni aangoo Rabbi gaafa kana duba gurbaan sahabchi kun numa jira. Wayita kana Sa'iid bin Aamir al-Jumahiin kun Umar ibn Khattaab wayita aangoo amiirummaa argate bira dhaqee maal jeen duba? Yaa Umar jeen, arra Rabbiin bakka tana si dhaabe.